Nagaa isiniif haa ta'u firoottan koo akkam jirtu. Dubbii sagalee Waaqayyoo irratti bu'uureffadheen waan muraasa dubbachuufan galgala kana gara keessanii dhufee akka qalbiidhaan dhaggeeffattan barbaada. Iddoo darbee dhimma waa'ee hafuura qulqulluu irratti namoota wajjin haasofnuuti gaaffilee muraasa naa kaasan. Gaaffiin isaanis maal ture? Hafuurri qulqulluu humna qofa moo eenyummaa mataasaa qaba kan jedhu gaaffii muraasa naa kaasan. Anis macaafa qulqulluu bu'uureffadhee dhimma kanarratti waan muraasa jechuun barbaada. Hafuurri qulqulluu humna qofa osoo hin taane hafuurri qulqulluu Waaqayyo isa humna namaaf kennudha. Kanaafiyyuu hafuurri qulqulluu eenyummaa mataasaa danda'e qaba. Eenyummaa mataasaa, eenyummaa ofiisaa qaba. Akkuma beektan isinis akkuma beektonni hundumtuu irratti walii galan wanti tokko yookiin qaamni tokko yookiin eenyummaa qaba jennee dubbachuudhaaf ulaagaalee sadii guutuu qaba. Innis fedha, miiraa fi beekumsa qabaachuu qaba. Kanaafiyyuu hafuurri qulqulluu ulaagaaleen isaan amma kaasee sadan isaaniiyyuu guutee argina macaafa qulqulluu gizee ilaalle. Qorontoos isaa duraa boqonnaa 2:10 irratti gizee ilaalle hafuurri qulqulluu yaada Waaqayyoo isa gadi fagooyyuu akka bira ga'ee akka beeku macaafni qulqulluu nutti dubbata. Inni kan biraa Ximootoos keessatti hafuurri qulqulluu gara gaarii hundumatti akka nama gaggeessu, hafuurri qulqulluu akka gaggeessaa ta'e waan beekuuf akka nama gaggeessu dubbiin sagalee Waaqayyoo hin dubbata jechaadha. Inni kan biraa hafuurri qulqulluu fedha qabra gizee jennu fedha jechuun humna waan ta'e gochuu yookiin immoo waan ta'e dandeettii waan ta'e raawwachuu jechaadha. Waan ta'e galmaan ga'uu jechaadha. Hafuurri qulqulluu immoo wanta ta'e gochuu hin danda'a gizeen anaaf isiniyyuu uumeera. Macaafa Iyyoob keessatti gizee ilaallu hafuurri Waaqayyoo na uumeera. Kanaafiyyuu hafuurri qulqulluu uumaadha. Kanaafiyyuu waa gochuu waaqa danda'udha jechaadha. Waa uumuu waaqa danda'udha jechaadha. Kanaafiyyuu hafuurri qulqulluu sadarkaa isa lammaffaa kanas hin guutaa jechaadha. Kanaafiyyuu hafuurri qulqulluu humna qofa osoo hin taane eenyummaa mataasaa danda'e qaba jechaadha. Inni kan biraa miira qaba. Miira qaba jechuun wanti namatti dhaga'amu tokko kan jiru jaalachuu, jibbuu, gochuu, fedhuu, barbaaduu, dhiisuu jechaadha. Kanaafiyyuu miira qaba gizee jennu maal jedha Efesoon keessatti macaafni qulqulluu gizee dubbatu hafuura qulqulluu isa gaafa amantan ittiin chaappeffamtan hin gaddisiisinaa. Kana jechuun isaa maal jechuudha? Hafuurri qulqulluu akka gaddu dubbata jechaadha. Kanaafiyyuu hafuurri qulqulluu miira qaba jechaadha. Kanaafiyyuu macaafni qulqulluu hafuurri qulqulluu humna qofa akka hin taane eenyummaas akka qabu. Waaqan inni gizee jennu waan hunda gochuu akka danda'u, waan hunda akka beeku, yeroo tokkotti bakka hundatti akka argamu, uumaa akka ta'e macaafni qulqulluus iddoo biraatti nuu kaa'a. Har'a garuu eenyummaa isaa irratti waan kana sadan ulaagaalee kana sadan akka guunu dubbachuu barbaade. Eebbifama isin eebbifamtoota.